Nagaa alhamdulillah. Ila Qur'aana jijjiiranii eegaraa akkatti daawwaa gootarra. Daawwaa yoom godhe maa daawwaan goone baraan. Maal kuma maali daaraa gaafii gaafattaami. Zaara gaafii gaafadhee gaafii naa deebisuu fidde kaa Zaara. Naa deebisuu dadhabde. Naguma jirtu. Nagaa alhamdulillah. Naguma Akkam? jirtu. Naguma jira alhamdulillah. Akkam jirtan? Nagaa wallah. Baqa itti sii dhaamee jedhi sa'aadatti kan hin naan jette san. Yoo kalas nagaan turtii gaarii isin jedha gisee biraa isinii dabalaa gisee natti tola. Naal toomtuun jiru haarofti abba durriin akkam? Abba durriin hippeetii amma qabsaa deebi'a waan jedhu wayyaa yamma. Waan jedhu miti. Ee amma dhagiraati wayyaa humna gadhaamanii amma. Rabbaa wayya akkasitti itti jajjabaadha. Silaa amma siree sanitti illee oduu baay'ee rakkisa. Eeshi eeshi. Kennaa kalas rabbi si haa wayyeessu jetti gannoon jiraani. Eeshi akka rafaa yana fakkaate. Inni harafu dhiisee rafa amma sagalaa eessoo hin danda'e eessoo hin danda'e silaa. Hin dandeessu waan Na baqa akkasii turtii gaarii isiniin jedha. Ani rafne silaa rafuun edaa yoo isinumatti haasoof isinii dawwale. Eeshi. Wayii turtii gaarii. Ani akka kunneen kan jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jecha sagalee nagaa fayyaa isin jecha nagaa guutuun keessan akkam jirtan fayyaa keessanii dhiifama na godhaa isinirraan badee jira isinirraa wanti badeef garuu qufaan na qabee sagalee kaa guutuu cufamee kanaafin isinirraa badee garuu har'aaf deebi'ee jira inshaallah yoo rabbiin jedhe baga jiraattan baga soomana itti fufaa jirra itti fuftan isiniin jedha akkasuma immoo warroonni dalagaan isin baay'atee baay'ee isin ulfaataa jiru hedduudha niin beekaa xiyyaarraan beekaa waan ta'eef isiniifis niin beekaa walumaa galattuu har'a garuu waan dhufee jira waan jedhu dhufee jira viidiyoo gabaabaa isinii waraabaa viidiyoo gabaabaa wanti isin waraabamaani biyya dawwalee yookiin karaa maatii dawwalee akkasuma haadha manaa abbaa kiyyaatii fi abbaa kiyyaas akkasuma obboleewwan kiyyaas ni jiran walumaa galattuu isaan mataa haasa'uuf deemaa jechuudha. Haasa'ee viidiyoo gadi isinii dhiisa hagadumaa daawwadhaadha ittis kolfu taphattanii ittis boharuu dandeessanii maaliif yeroo baay'ee illee isaan kolfisiisuu baadhu yeroo tokko tokko ni kolfisiisa jechuudha. Maaliif giddeetaa kun biyyaa waan inni maatii keenya irraanfachuu osoo hin taane gizee tokko tokko dawwaltee boharsuu namni mallaqa qofaa miti maatiin kasirraa fedhu gammachuu kee yookiin dawwaltee yoo ati fuula ifaan itti haasofte isaan illee sii gammada waan ta'eef jecha. Kanaafuu yeroo hundaas dawwalee halkanii guyyaa itti haasofaa gizee takka takka niin kolfisiisa. Ammas garuu obboroodha sa'aatii obboroo kanarratti irratti dawwalee deema sagalee isaanii waraabee jira. Oo yuutubara waan irraa beekan hin jiru anis ittiin isin himne maaliif wanta yuutubara waan irraa beekan hin jiru waan ta'eef jecha. Kanaafuu kolfisiise taphachiise sagalee kanaa gadhumaa dhageeffadha. Inshaallah ammoo amma booda isinitti inni viidiyoo biraallee isinii qabadhee isinii deebi'a wantoota adda addaatu deemaa jira garuu viidiyoo waraabuun naaf mijaa'uu dide inshaallah ni dhufa har'aaf borutti jechuudha. Har'aaf garuu viidiyoo gabaabaa qabadhee isinii dhufee jira. Na hordofaa. Isiniin jedhaan viidiyoo kaan irratti kan qaxxalee viidiyoo isinii dhufu irratti itti bohaaraa jechuudha. Asumaan immoo laayikii illee godhaa, sabskiraabii illee godhaa, sheer illee godhaa. Walis jajjabeessaa viidiyoo godhumaa walii daawwadhaan isiniin jedhaa. Argitee faazariin gaarii. Silaa duraa shillimaata qabda ture kaalas shillimaanni faazariif kennama nan galchuan. Maal ani laata? Hin ta'u ati cabalaan jettee bara. Waan namni afaan keessatti inni Hin jenne kaati waan inni akkasiin jedhe baramma isa. Bara afaan namni isinitti qalladaa jira isiniin qalladee. Kiyyaafuu qofaan na qabe ani isinitti qallada. Qufaan biyya alaan jirudha. Dhiiroo dhageettan kan qufaan biyya alaa hin jiraa jedhan. Qufaan hin jira bar zaaraa biyya alaallee. Omaan jedhu yoo har'a kafayya na argitan kaleef dheengadda hin ciisayyo. Wallaa akka malee na dhukkuba. Hin taane bakka rakkoo hin qabu jedhe galatoomaa jedhe maraafu. Sa'aadatti kenni sa'aadatti si bira jirti sa'aadatti waa saafachime. Yoo ispeekarii ta'e haa dhageeffattu sa'aadaa. Sa'aadaa. Anchi ati footoo kaasii naa ergi kasiin jedhe bilbila sirreeffadhu. Jechuun irratti si farramanii mi isaan kalas. Kalas footoo kaasii naa ergi ati marafume. Na akkasi bakka. Abadurriin irra faa bire. Kalas inni yoom galuu edareen? Mulumaa karaa onnoo moo karaa onnoo hadamam? Okay. Okay bakka akkasii jajjabaadhu jedhi bakka maraafuu ati kasin jedhe illee fotoo kasinaa ergi. Bilaal maa wacaa? Maal godhaa jedha? Maal godhi siin jedha? Natti haasa'uu fedha bilbila itti kenni. Itti kenni mee maal subaa badi? Itti kenni mee waa itti kenni mee waa jedhaani. Biluu biliyyee akkam dammiyyee? Nagaa jirta? Biluu ante ol sagalee ol kaasii haasa'i dhageeffadhu saayikilii illee sii bituu edaa warri hin dhageenye. Eshi gannoonna saudi maa jettare? Qoy callisatus jedhi biluu quraana hagam qaraatee naa qara'ime. Yalla sii bitaalle maal jette? Ani waan ati jettu dhagaan jiru seeranaa sa'i. Alifa bichaa moo? Laa dhageeffadhu biliyyee. Biluu. Gurbaa. Bakka dhageeffadhu jedhi. Gaafa galu saayikilii illee sii bita ishii sirriitti qara'e. Inni hin dubbatu isintu jalaa dubbataa? Suutuma isheedhaan hin dubbatu. Ol baasii dubbadhu jedhiin sagalee. Biluu. Ariifa fi xuuqa isiin jedhaa bara. Inni akkas jedhaa sagalee ol kaasee haasa'uma. Suutuma jedhaa suuta dubbataan ni bilbilan. Haasa'i jedhiin anatu itti haasa'uu fedha. Biluu. Isbiikarii godhi sagalee ati. Maal jettee?